Harka fuunee daawwattootaa fi kabajamtoota koo, nagaa Waaqayyoo isiniif haa baay'atu bakkaaf lafa jirtanitti isiniin jechuun jaaladha. Akkasumallee hundi keessanuu baga nagaa taatan isiniin jedha. Har'a mee seenaa baay'ee qalbii nama cabsu tokkon qabadhee dhufe. Haga xumura sagantaa keenyaatitti na wajjin turaa jechuun immoo affeerraa kooti. Seenaa baay'ee qalbii namaa cabsuudha. Ormi yoo si gane maatii keetitti galta, maatiin kee yoo si gane eenyutti galta jedha. Ani ergan biyyaa bahee waggaa 7 xumureera. Waggaa 7 ani dabarse jireenya akka ati jiraattu osoo hin taane baay'ee ulfaatadha. Sababni isaa hojjedhee mindaa koo ji'aa maatii koo fi obboleewwan koo ittiin gargaaraan ture. Haatii fi abbaan koo dadhaboo dha. Obboleettiin koo xiqqoon ni dhukkubsatti. Anatu yaalchisa. Obboleewwan koo dhiiraa yeroo ani qarshii ergeef malee natti haasa'uun fedha tokkollee hin qabani. Hiriyyaa dhiiraas ta'ee dubaraas garaa itti himadhu tokkollee dhiyaadhee hin qabu. Kanaaf obboleewwan koo akka natti haasa'anii fi akka waan maatiin koo irra jiranis akka natti himan baay'ee bilbiluu fi itti haasa'uu waanan barbaaduuf baatiidhaan baatii lakkaa'ee yoo jiini koo ga'e mindaa koo fudhadhee obboleewwan koo irratti ergadha. Isaan akka natti haasa'aniif jedheetu. Firoonni koollee ni jiru. Isaanillee tokko tokko nan gargaara. Keessumaayyuu eessuma koo tokko gaafan dhufu waan na gargaareef hanguma maatiin koo na gargaaru hanguma maatii koo gargaaru isallee gargaara. Akkasumallee magaalaa waanan jiraadhuuf yeroo lammataa gaafan magaalaa deemu manasaa waanan buleef akka natti aaruu fi mufatu hin barbaadu nan gargaara. Garuu biyya galuu baay'een barbaada. Hedduu na dhukkubeera. Qaamni koo keessaa waan na dhukkubu natti fakkaata, natti dhagahama. Garuu dhukkuba koo hin beeku. Maatii koo gammachiisuu caalaa wanti natti mul'atu hin jiru. Maatii koo baadiyaa jiraatu. Akkuman ta'e ta'ee lafa tokko xiqqoo wayii magaalatti akka naaf bitan taasiseera. Yaa ta'u malee obboleettiin koo dhukkuba kaleetiin waan qabamteef lafichallee deebisee gurgureen ishee yaalchisuu eegale. Hamma garuu yeroon koo waggaa 7ffaa xumureera. Dirqama iqaamaa koo haaromsiifachuun qaba. Gaafan rakkinna maatii koo ilaalu dhukkubni koo na dhukkubullee narraa bada. Gaafan paaspoortii koo haaromsiifachuu deemu waanan an hin eegnetu na muudate. Ayii ani eenyu? Eessan jira? Maalan hojjedhe? Yaa Rabbi! Laftis samiinis natti dhiphatte, bakkan deemu wallaale. Garuu yeroo hundumaa Waaqayyo osoon galateeffatiin oolee bulee hin beeku. Ammas imimmaan koo coccobsaa akkas jedhee, Eegaa yaa Waaqayyo, namni hamma kee naa beekullee hin jiruutii. Yaa Waan gootu hundaa keessa kootitti naaf milkeechi jedhee Waaqayyo koo kadhachuu eegale. Maaltu si muudatee kana hundaa boocha jettanii na gaafachuun keessa hin oolu ni dandeessu. Paaspoortiin koo Paaspoortiin kee biyya galuu kanarraa. Cancel ta'eera. Kanaaf gara biyya keetii galuu qabda naan jedhani. Ani ergan biyyaa bahe waggoota kanaan booda carraa biyya galuu argachuu hin dandeenye. Garuu galuu argachuuf guddaa na gammachiisa ture. Garuu an hin gammanne, baay'een gadde, baay'een boohe. Maaliif yoo jettanii homaa hin qabu. Maatiin itti galu hin qabu. Maalittan gala jedheen gaaffii natti ta'e. Kuni kanumaan taa'ee ammas eenyuttin bilbilee na eegi jedhee obboloota kootitti bilbile. Nan dhufaa Booletti na eegaayin jedheeni. Isaanillee akkas naan jedhani. Maal gootaa dhufta? Maal godhattee dhufta? Hojjedhu taa'iti jechuudhaan bilbila narratti cufatanii. Yaa Rabbi! Ani gara galaanan qabu jechuun imimmaan koo coccobsee eessuma koo biran bilbile. Eessumni koo dhufaa eessuma koo dhufaan jira Booletti na eegi jedheen itti himadhe. Garuu eessumni koo na jalaa dhaga'uu hin dandeenye. Ani guyyaa tiikkeettiin naaf kutame isinittin himadha jennaan maal hojjettee na nan dhufa jetta? Warri as jiruu gara itti deeman dhabaniiru. Hojjedhu, maatii kee maaliin jiraatu? Obboleettiin kee mana yaalaa jirti. Akkamitti jiraachuuf dhufta naan jedhe. Anis imimmaan koo dhangalaasaa rakkoo koo na muudate hundaa maalaf malee dhufuu hin barbaadu jedhee rakkoo koo itti himachuuf osoon jedhuu bilbila narratti cufate. Ammas filannoo homaayyuu hin qabu. Boohicha kootin deebi'ee ani magaalaa keessa hin beeku. Namni ala dhufuu koo malee akka ani fedhee gale fedha galuu hin beeku. Lubbuu kiyyatti taphattu. Ee hin amaneen eenyu wajjin deema? Yaa Rabbi ijas harkas lukas naaf ta'i kaa. Ani maatii koo galee ijaan arguufan hedduun yaadeera. Isaan garuu haatii fi abbaan koollee eessa jiraatan naan hin jenne. Hundinuu bilbila naaf kaasuu didaniiru. Carraan qabu guyyaa bararaa koo eeggachuu qofa. Edaa biyyi kee si jibbisiisaa? Jedhee jilbiiffadhee ija koo yaa Rabbi na faana ta'i ati akka fedha keetii na taasisi jedheen kadhachuu eegale. Madaamiin kootis baay'ee dinqisiifamtee kana maraa hojjettee maatii keetitti deemuu jibbitee? Boochaa naan jettee homaa Homaa hin hambifanne. Rakkoo kiyya hundumaa itti himadhe. Qarshii hin qabu. Maatiin koo bilbila narraa cufataniiru. Eessattan gala? Mana koo magaalaa fi iddoo biraatillee baay'ee fagoodha. Garamittan deema? jechuun hirqee boohe. Isheenis baay'ee gadditee abbaa manaa isheetti rakkoo koo naaf himte. Innis garaa natti hin jabaanne. Nama caalaas rakkoo tiyya kana naaf hubatee Waaqayyo maaltu ta'e? Garuu guyyaa lamaaf booda imbaasitti iyyata naaf galchi. Waan turtii imbaasiin bilbiluudhaan sirreeffachuu, haaromsiifachuu, baafachuu ni dandeessi jedhe. Uuff! Lammatan dhaladhe jedhee ammas imimmaan gammachuu lakkuu roobsee galata Waaqayyo paaspoortiin koo naaf sirra'ee hojii koo itti fufeen jira jedhee gammade. Garuu boruun kiyya kaleessarraa ni jijjiirrama laata? Ammas akkuma duraanittan jiraadhaa? Gaafii sammuu kiyyaati. Namaaf ni taata malee namni siif hin ta'u. Maatii kee gargaari malee ofii kee hin dagatin. Haatis yoo ati waa qabaatte iddoon itti si bittu jira. Nuti of nutis irraa barachuu waan rakkuma maatii keenyaa qofa ilaaluu nuttis boruu keenya akkam akka jiraannu beekuu qabna. Ofis yaadachuu qabna, ofis dagachuu hin qabnu. Yeruma rakkoo maatii keenyaa qofa ilaallee kan deemnu yoo ta'e nus kufaatii cimaa kufuu dandeenya. Hanqinnas ni qabna. Yoo harkaa hin qabaanne firris ta'ee namnis ta'ee nu jibba. Kanaafuu aguma maatii keetii gootu ofillee yaadachaa deemi. Waa irraa barattu jedheetan seenaa na mudate kana siniifillee qooduu danda'e. Obboloota koo eegaa seenaan keenyallee asumarratti goolabee jira. Waan nu dhaggeeffattaniif galatoomaa jechuun jaaladha. Asirraa waan baay'ee barattu jedheetan yaadee jira. Isiniin jechuu jaaladha obboloota koo hedduu galatoomaa. Like, share, comment gochuudhaan immoo na cinaa dhaabbadhaa na jajjabeessaa isiniin jedha.